Shamaa harka fuunee kabajamtoota fi jaalatamtoota ilmaan Oromoo isiniin jenna. Ammallee deebinee keessummaa tokko qabadhee deebi'ee keessummaan kiyyallee sabboontuu Oromoo ta yeroo hedduu isin beektan maayii kana qilleensarra hin jirtu, qilleensarra dhabamtee jirtiyyuu waan dhabamteef illee gaafachuuf dhufnee kanaan durallee isin keessummeessee jira. Isinleen qananiitu jedhamti. Qananii anaa dhufu. Ana baga nagaa jiraatti Ahmad. Maali dhabamtee ammoo jaalattoota fi dinqisiifattoonni kee hedduun si barbaadaa jiranii maayii kana sin agarreetti. Maaf dhabamte qananii? Dhugaadha. Duraan dursee sarararraa dhabamuu kiyyaaf dhiifama guddaa isin gaafadha. Sarararraallee dhabamu garuu ani kaayyoo duraan jalqabeetti jiru sani kallattiin haa danda'ame kamiinuu ittuma fuufaa jira. Dirqama akkuma amma argaa jirtu kana dhimma Oromoo yoo viidiyoon illee ba'anii dubbatanii namoonni deebii gaarii illee namaa kennaan jirani. Tokko sanii lammaffaa immoo xiqqoo imeeliin isaa na jalaa cabsamee nama harka jiraachuu isaa erga hubadhee booda xiqqoof wanna jedhee cabsee kabiraallee hedduuf jireenyaati sababni adda ta'e hin jiru jechuudha. Ani garuu kaayyoo kiyya ittuma jira karaa naa danda'ame kamiinuu. Hayyee baay'ee galatoomii reefu tanallee si argee jiraamee jiddumaan osoo gaafii kiyyatti hin dabrin kitaabbiin tokkollee fiddanii nama lamaan qopheessitanii baay'ee dalagaa boonsallee dalagaa jirtanii akkuma kanaan durallee dalagaa jirtan. Mee xiqqoo gabaabsi daqiiqa takka keessatti waa'ee kitaabban sanii ammallee irra deebi'ee naa dubbadhu. Tole kitaabban ilmaan Oromoo yeroo ammaa kitaaba barreessanii gabaarra oolchaa jiranii. Garuu ilmaan Oromoo immoo kitaaba isaanii san bitaa hin jirru. Barattoonni kitaaba maxxansaa jiranii biyyoota barbaadamu kamittuu yoo walitti gumooftanii jettan kitaaba isinii erguu hin danda'anii waan akkasitti kitaabni dhiyoo kan na bira dhufe ijoolleen bitatanillee jiranii ani gurguraa jira jechuudha. Ofii kiyyaallee dubbisaa jira naannoo an jirti. Kitaaba dubbisuun immoo sammuu kenna dandeettii irratti dandeettii biraa dabalachuudha. Sammuu bal'isuudha. Kanaafuu gara kitaaba dubbisuullee osoo fokas goone gaarii na fakkaataa ka jedhu asumaan dubbisuu barbaada. Hayyee galatoomii mee karaan itti si argatuu danda'an hoo lakkoofsa akkamitti si argatuu danda'an? Eessarraan ammoo yoo si dubbisan kitaaba warra argatuu barbaadu? Namoonni naannoo kiyya jiran gabaabumatti kitaabni na bira waan jiruuf fakkeenyaaf namoonni United States of Emirates jiran miseejii lakkoofsa jijjiirree kitaaba bakkuma jarri jirtutti geessuufii danda'a. Ijoolleen Saawud Arabiyaa Kwaatar bakka biraa jirtan immoo walitti gurmooftanii nama baay'ee taatan kitaaba ittiin barbaaddan abbicha kitaaba waliin dubbadheetiin isinii ergisiisuun hin danda'ama jechuudha nama tokko bakka buufatanii. Kallatti illee yoo nallee dubbisanii anillee lakkoofsa jaraallee sii kennuu hin danda'ama jechuudha. Salphaadha kun. Hayyee gara gaafii keenyatti dabarraa mee ilaalchi ati qabdu maayii kana wanni dubbiin dura naa kaafte tokkotu jira. Haalli feesbuukallee na jibbisiisee namoonni haala adda addaa kaasanii kanaaf irraa fagaadhe jedha. Mee gorsa achi keessatti qabdu waan xiinxalite keessaa qananiitu sabboontuu Oromoo mee naa dubbadhu sanirra. Ahmad namni kafaltii wayiitiif yookaan immoo dirqamaan wayii viidiyoo waraabi jedheetiin viidiyoo nama waraabsisu kamiyyuu hin jiru. Namoonni viidiyoo qaban hundi isaanii karaa isaanii dubbachuudhaa fi haalli uummanni Oromoo yeroo ammaa jiru nama waan cadhisiisu waan hin taaneef santu Oromummaatu isaan dirqee dubbataa jiranii. Namoonni immoo dhimma Oromummaa kana iyyuu gonkumaa hin feene dhagahuu isaanii jiruu isaanii jiraachuu barbaadan dhimmi kun feesbuukarra akka adeemsifamu hin barbaadani. Sababa kanaaf si afoo dhaabbachuu barbaadan jechuudha. Fakkeenyaaf hin dandeenya yeroo maaster pilaanii saniin dura namni viidiyoodhaan bahee dhaamsa dabarsaa ture hin jiru jechuudha yoo yaadata ta'e Ahmed. Dhugaadha. Facebook irratti dhimma Oromoo haasahuun omaayyuu wanta rakkisaa hin qabu. Kanaan dura hundi keessanuu maal akka haasaa turtan hin beektanii. Facebook irratti dhimma jaalalaa, dhimma fuudhaa heerumaa, dhimma bizinesaa waan akkanaatitu haasa'ama malee dhimmi Oromoo hin haasamu. Yeroo ammaa ijoolleen baay'ee Oromummaa isaanii
dubbatanii jiranii jechuudha. Kun immoo jijjiirama guddaadha. Sabboonummaan cimee jira jechuudha. Feesbuuk irratti qabsoofnee cimsinee jirra. Jijjiiramni argamee jira. Kana isin warri komantii keessaa nama arrabsitan osoo hin ta'e warroonni dhugaa warroonni kanaan dura qabsoo keessa turanillee ragaa bahanii danii jechuudha. Jinjaa fi maaliin isin haasatuu maaliif waa'ee Oromoo haasoftanii jettanii loltan jechuudha gama Feesbuukaan. Diina kee karasiif mijaate kamiyyuu hacuucuun homaa badan qabu jechuudha. Kanaafuu waa'ee Oromoo amma yeroo hundamee yoo loltu namni waa'ee Oromoo kana poostu godhaa jechuudha. Bakka Oromoon akkanaa, Oromoo shaalbii firii, Oromoo farstu maali kun immoo si gammachiisaa jechuudha. Kun takkaaffii tokko danda'uu kenna ibsaa jechuudha. Kanaafuu osoo waan hin taane namni amantaa keessa seentanii akkana jechuu dhiiseeti namni akka amantaan kan keellee akka atillee amantaa namaa hin tuqne waa'ee dhimma Oromoo irratti qofa haasofnu Oromoo nu dirqee haasa'aa jirraa kan jedhu ani kanuma dhaamsi an dabarsuu barbaada. Hayyee baay'ee galatoomii qananiitudha. Har'a ammoo keessummaa keenya taatee argamuu keetiif baay'ee si galatoomfadhaa. Sittillee dheeressuu hin barbaadu. Yeroo biraa carraa biraa yoo arganne walitti deebinaa galata guddaa qabda siin jedha. Hayyee galatoomee. Fayyaa ta'e galatoomee.